Maal abbaa saambi kana boolloo qabiriitiin qottamu. Maal isin waa lamaa gisee fuutan galchuun beektanuu abbaa saambi rabbi. Maalan galchuu dhiise boo. Maal caammaa amma caammaan koo torbee moo fureedha caammaa fuutanii taasiyaadhaan hin naqa jettanii caammaa galchuu irraanfattanii. Dhagooyyitti. Mee caammaa abbaa tamaam sana gola hoolaa keessaa kenna. Gola hoolaa. Malee qaroon tokko hin jiru hoo. Tarii qooxiin daanqoo sanarra fannisee mee ilaali mee. Qalbiin suuqa tokko. Maali baasaan bigaa kennaa ka bakkeena dhaabdanii hoo. Raareedhuma gaafasiitiin jira amma kumatti dhokka. Baatama. Abee. Laa herguman gaafa taaziyaa. Maal abbaa saambi kana boolloo qabiriitiin qottamu. Maal caammaa qulqulluu akkamii fuutanii rabbiin hin sodaatanu caa. Abbaa saambi kun maali caammaa rabbiin hin sodaa. Kana hoo maaltu kute kana maaltu kute. Isin tukute isa kana ciramaa. Wallaahi wallaahi ani hin kunne. Wallaahi maqaa rabbichaa abbaa saambaan hin kunne caammaa kana. Eenyu kute ana tukute. Eenyu kute miila keessan isa gajara sanatti keessanii kutan. Ankoo miila iddoo kanatti dhaabataa yoo achi. Wallaahi addee kanatti dhaabata. Maal abbaa saambi rabbiin caammaa akka kala boolloo qabiriitiin qottamu. Raaree akkana hin jenne keessa dhannee qabirii qotaa oolle. Eegaa raaree keessa baatanii deebitan immoo dhuftanii maa bishaanumaan booyyittiidhaan irraa lullaa hin An jettanuu boottiidhuma rabbi kootuun gubadde dhaqeera. jedha. Maal hindaanqootu keessatti ciiqillaate moo akkana xiraa immoo maal? Kana qooxiirran fandhisee ture. Caamaa qooxiirra keessanii hindaanqootti naa ciiqillaasiftan. Isin waa lamaa gitee fuutan akkuma kala dagooyyittiin gitee haadha kubaa koo duraanii biraa dhuftee qodaa ergifatte yookaan isaanii gubde deebifti. Ee wamti mana keessan dhufe fayyaan hin galu yookaan kalaalaan dhufa. Kennaa. Laalaa naa miicinaa. Maal Silaa naa miicitanii gaafa duraa naa miicitu. Milisaa keessa bule moo? Rabbi umurii keessa laga. Naannoo- Miila isaanii qoraasuma ximbaa fakkaatu kan. Salaamu alaikum Aleekum Fatamam. assalaam. Jirtu Nagaala. akkam? Abbaa. Hin jabaattu? Ayyaara. Akkam? Nagaala. Jirtu? Baga nagaan galte kalmoo koo. Aamin aamin abbaa Dhufee tamam. otuun sin eebbisa jedhu. Ishi Bakkee baatee ilmoo koo. jira alhamdulillah rakkoo hin qabu. Nagaadha. Jira alhamdulillah. Caammattee isaa Sanyoo fuutan. gaddaati miti suutiidha kanuun kee. Ee sanyoo deengaddaa. Baasaan bii wajjiniin qaxarannee otuma hin dhumna jennu. Caammattee isaa fidaadhu. Daa'imee caammaa dhiis ilmoo koo. Caammaa baasaan bii keenyaa kanatu dheengaddaa galtitti baajoo birgurroo du'anii jennaan. Ishi. Taaziyaan ittiin dhaqaa jedhanii caammaa abba fayyaa akkamii fuudhanii dhaqanii kulolaa caammaa kala dhoqqeetti rirreetanii fidan jechuudha. Caammaa ilmoo koo asalgiidhaan hin naqaafan. Maaf ergiftan isin nama? Maal bilbilfanii na kadhatan ka duru maal qodaa mana isaanii dhaqe yoo isaanii ta'e dagooyyittiin gubanii galchu. Yoo akkana waan gajara ta'e yookaan gajara daftanii yoo wama ta'e wamti mana isaanii dhaqe dhala nagaan galu jechuudha. Miila isaanii isa gajara shattaa akkana fakkaatu kana caammaatti na duraa kaa'anii rabbi umurii isaanii hanga baabsu caammaa akkana godhan. Amma rabbii jedhaati ergifannaan dhaqamu. Meekottu caammaa abbaan saan biina jalaa balleessan kana meekottu irraa naa dhiqi. Laa ilaaha illallah. Maal Rabbii ababba jedhaati akkamitti? rabbi.